Jechuu fedhe, darajaa amma jirru tana akkamitti as geesse? Namni gartee nama taajiraa yoo taatellee, nama ilmi baratellee yoo taate, akkamittiin bakka tana ga'e jechuu if yaadata garte. Duuba amma nutilleen ummanni Oromoo isaanii fi afaan isaaniilleen akkamitti darajaa tana ga'e yoo if duuba deebinee xiqqoo ani isin hime, hoggaa san hadooddanii waan Oromummallee jabeeffattanii, diin keessanillee jabeeffattan. Duuba ta duraati Maamma Yuusuf, masgiida Maamma Yuusuf ka jettan kana, masgiida Oromoo ka jettan kana, Maamma Yuusuf kun eessaa dhufe barachuu qabna. Maamma Yuusuf kun warra Wallooti. Warra Wallootii ka'ee Soomaalee dhaqee Ziyaabbarree wajji gaafa Ingiliz, gaafa Xalyaan achi dhaqee, achi barlamaa sanillee seenee, achi cee as dhufee, Kiiniyaa dhufee barlamaa seenee nama guddaa tahee, akkasitti du'a masgiida kanallee ijaaree kheyrii hedduu horkate. Warra Wallooti inni tun asit dhaabnatan. Ammallee afaan Oromoo kana beeytaa, waan keeysanii yoo akka inni itti dhufe beeytan ni hadooddan, halkanii guyya jabeeyfattan. Afaan Oromoo arrabaa itti murame. Abdullaa Arusii haadha isaa faarsinaan, "Yaa yaa aayyoo, yaa aayyiyoo," jee haadha faarsinaan, Addis Ababa erganii arraba muran. Afaan Oromoo akkasin dhufe. طيب، بعدين الحمد لله Abu Bakar Sapaloo qubee tana tolchinaan, duuba kaadire isaa gallakkise, yaani mantiqaa hunda gallakkise, ilaa Baaleetti gallakkise, akka qubee tana bakka hundaan gahan. Warra qubee tana irratti arkan qubarraa muran, qubaarraa muramuu ture. Tanaafuu duba akka taphaatti, akka waan itti hin dhufne namaa itti dhufe. Har'a duba karabbiin an agarsiise, afaan Oromoo itti kana itti badhaanne kana, wallaan gammachuu guddaa galata Rabbii kiyyaa galcha garte. Tanaafuu duba waan akkanaa jira. Afaan keenya kana haa jabeeffannu. An duba ganna 1985n biyya tana seennaan illee madarasaa Haji Yusuf tanatti asitti na ergan. Su'uudiin na erge. Eegaa asirraati warri Su'uudii dhufee, ganda afaan kee dubbatuu jira, achi faayidaan guddoon jirti jaanii Isiyolloo na geessan. Amata 40n Isiyolloo ta'e, amata 40 achi qaddame. Duuba amata 40 ka taa'e, gaafaan an achi dhaqe, Gaaressaa, Mandheera, Wajeer, yaani Moyyaalee, Marsabeet, gara hundaa'u yaani diin Islaamaa kun akka malee gartee daciif. Namni diin Islaamaa hin beeku, namni aadaa bula, waaqeffataan akka beetaan jala as hin jiru, aaduma bulan malee. Rabbiin duba nu gargaaree almu'assasa al-Islaamiyyaa ta warra Injita Isiyolloo jiru isaan na fudhatanii, akkasitti duba diin kana babal'ife. Haga gartee yaani amma warri Gaaressaa, Mandheeraa, Wajeer, Kiiniyaa tan bakkuma hundaa'u kifilaagari tana jiru irra guddaan ijoollumaan an qaraasise. Alhamdulillaahi, amma professeera, kaanillee mangistii keessa gurguddaa warra kanaa jira garte. Immigration gartee Nyaaya House kana nam torbaa keessa jira ijoolleen tiyya. CID gurguddaa, headquarter hedduu keessa, bakkuma keessan jirra jirtu. Kanaafuu duba Rabbiin ulamaan keenya ka dhufe biyya tana, wallaahi isaan Rabbiin qaddaree biyya tana diin Islaamatti naqe. Sheekh Alii Waajii faa ji'i, Sheekh Juneeydii ji'i, Sheekh Kamaal Galatoo, Sheekh Sulxaanii, warri kun mantiqaa tana keessa jira. Sheekh Sulxaan Rabbi rahmata haa tolchuu. Ulama gurguddoo warra biyya teenyatti ilmi hunda fixee. Sheekh Alii Waajii waan naan jedhan, Sheekh Sulxaan irratti matnil binaa qara'ee naan jedhe. Laalmee darajaa. Kanaafuu duba insha Allahu ta'ala akkanaa jira. Sheekh Xahaa fi Sheekh Adam isaanillee Rabbi fuudhee ol dereet geesse. Sheekh Baajur, Sheekh Abdulqaadir Azhar irraa bahe, Liibiyaa qaraasise, achiin Suudii as dhufe. Anaatu fuudhee Mertii geesse. Sheekh Mahmuud san dura ture, isaantu ija baneef. Ammallee Sheekh Abdulqaadir kun nama aalima guddaa. Achi baranillee Rabbiin Isiyolla na qubsiise. Sheekh Baajurii ammallee anaatu achi geesse. Eegas sheekha lafa tana dadhabe. Sheekh Baajuriin aalima guddaa. Wanni Baajurii jedhanii itti baasanu kitaaba Baajurii haffazee obbaasee aalima guddaa. Tanaafuu duba lafti tuni yaani galata irraa qabna lafa tanarraa. Akkasi ilmiin baate. Warri gartee ulamaan Somaalee kunillee nu duuba dhufe. Nu duuba eega dhufe nuufi isaan duba garagara. Isaan duba waan duniyaatti goran. Ilmii wajjin duniyuma goran isaan magaaluma tana keessa hafan. Warri garriileen akkasuma. Nuti immoo baadiyaa fi bakka dhiba dhiba qabdi. Amma yoon isin hime fulammaan tana ol diree ja'an kana mantiqaa takkaa jira. Guyyaa aruusaa jaahilummaa keessa guyyaa aruusaa yoo amma nikaa nama nikaa hidheetu intala sanii wajjin halkan tokko bula dura. Wa na'uuzu billaahi min dhaalik. Laal aadaa hamtu Rabbiin achi geessee ulamaan keenya diin kana ganna keessa. Amma dhiyoo tana warri Kilanjaaniin gartee Sheekh Xaaf haflaa godhan. Sheekha keenya guddaa.